Bareedina yoo taate ta daraartuu ol bareedduun na dubbisa. Beekama. Dhaabbina yoo taate ta daraartuu ol qabduun na dubbisa. Amala yoo taate ta daraartuu ol qabduun na dubbisa. Niin fuudha jeetu asadeen beeku. Garuu immoo daraartuu odoo bifamma qabdu tanaa gadillee taate amallisii kanaa gadillee Ebar jechuun daraartuun akka nama godhii bara. tokkootti godhiisiitiif dhugaa daraartuun ani namaan caalchisuun hin qabu. Kuni beekama. Ee godhiisiitiif Anillee akkasuma. obbolummaatti isaa taatu fuudhaas haa taatu rakkoon qabdu waa'een daraartuu na biratti. Beekama. Dhugaa rabbii dubbachuuf anis waan ati irraa dubbattu numaan beeka. Kanaanis Nagayini naati gammachuu waliin koblaa karaarra. Deemnu kun eessa Ijoollee eessa? fayyaanne mana dhiifne Eessa? manaa kaanee mana kiyya dhufnu kun rabbii gaditti laal. Rabbii Isin gaditti daraartuu nu godhe jechuudha. daraartuuni. Daraartuuni. Adeerilleen isii jecha. Maali magaalaa keessaati? Maal maal jechuun maal facaafatte magaalaa keessaati? Ani jechuun bakka takka na rakkisu jirti bara. Rakkoon ta'e tun akka na rakkisu ni beektaa Nin beeka. Saniifu na rakkisu jirti. Hayyee sun akkas jetteen seelaa muruu jirti itti yaasan. Amma jechuun egaa michoota daraartuun tuni godhii isiin si goote jechuun waan kanaaf taqabbalte bara hojii deemu jirti ati. Dhuga. Adeersi illee wal dubbitan waa hundaa jechuun fudhachuuf bara karaarra jirta bara. Hayyee kaan jechuun duba bakka ifajjeesu irra jirti. Santaasii yeroo jettu ammaan irra. Telefoona si dhooti magaalaa keessa asii asii si dhooti asii asii si dhooti bakka teessutti si dhufti bakka nuti teenyutti si dhufti. Ani immoo obbo lama keessa teenyu jechuun kootu baara jettee tokko hunda akkas qiyyaama oolunsa. Ani akkanaa xiqqeenya taatanii beekta. Ishee tanaaf heerumtee ati fuutee. Galgala galgala otoo kan adeemuu tan dhufne. Bal'a kee fuutee jechuun isiin jalaan qabdu isiin jaartiteeti miti. Maali kun hojii teenyu hunda kootu baara. Kootu ani wayiis qabachuu fedha. Kootu maali kan hunda siyaama oolu. Ani waan kana na rakkise. Amma kana tokko jechuun waan akkana beekadhu. Kun fedha siitii bara. Waan akkana beekadhu barsiisa jechuun waan babbareedu laalaate maashaallah irra ilaa jala. Jaalaltii bagaloo fara gootaati gartee akkuma ummaan ta'e jechuun baar jaalaa baar dubraa jettu sanitti baar dubraa taate atis eebee jechuun gara maanaatis ummaan ta'e si kana ta'e dhalaan bakka hundaa jechuun haftuullee taate. Ta jechuun xiqqoollee taate toltumas jaalate jechuun jira. Ani maal jechuun na na jengila bara wanni hedduu takka bara jechuun asirra akkamee ta'a. Haftuullee taate xiqqoollee. Xiqqoo jechuun hundi suma jaalatti garuu sila maashaallah ni jaa. Maashaallah mashaakila irraa naaddaa. Mashaakila irraa hin jiru jechuun hin jira. Bara dubachuutu hin jirtumi. Anaan gubachuu jaa bara. Injiin gubachuutu hin jira. Anaan gubachuu jaa bara. Gamana jechuun tunis baarumaan fedha. Tunis baarumaan fedha. Amma dhiyoo tana jechuun osuma ati quban ati quban qabne nama lama kan wal lole magaalaa keessa quba qabda xinaa. Maa baartu batta maa baartu baratte kan wal lole quba qabda amma. Ayyee duba waan kana hundaan bal'oo dhagee jechuun garaan dhoowwu jira. Akkuma dhaabbattee isii dheersillee kabaja qabanii isillee kabaja qabdii. Fatiha hojii isii lammaffaa gootee yoo jiraatte irra wayyaadha. Magaalaa tana keessaa galii wanni isin juuf tana jechuudha. Dhalaan jechuun kaanii kaan jettee jirmaan wal cabee jechuun maa baartu baratte maa baartu baratte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya. Arrallee jechuun dachaanee dhufne arra wanni dhuftaniif maali jechuun keessan oolamu. Bal'oo wan dhufe jechuun baar gorsuufi. Baar obboleessaati saahiba isaati jechuun gorsuu dhufe. Maaliif jechuun dhalaa tuunis ni fuuni jedhanii tuunis ni fuuni jedhanii jechuun dhalaa hunda jechuun walirra gorsanii waliin gaddaafuunis rakkoodha garuu bakka tana jechuun keessa gorseetiin jechuun akka gartee bal'ootti waa hundaa jechuun inshaallah jechuun itti hima kaameraa kiyyalle jechuun asumatti deebifadheetiin jira yeroo inni jechuun ol seenetti jechuun anis kaameraa asii deebifadhee jira inshaallah jechuun wamuun tanaa jechuun gorseetiin mee keessatti hima rabbiin naa laafisu du'aa godhaadha inshaallah jechuun maaliif micooma jechuun tolteef tana jechuun yoo fuudhee taanallee dhiisee meeqa jechuun biyya tana keessaa jechuun tajaajila maraatu jira dhalaan takka lama sadii afur jennee jechuun hanga hin qabdu bakka saniif jechuun Fatimaa fi micooma tanaa yoo danda'e jechuun waliin ilmaan isaatii hojii yoo jiraachise irra bareedaadha. Wanni kun hedduu jechuun mataa nama jeeqaa sammuu nama jeeqti hedduu jechuun illee jechuun sammuu isaa gara facaatee jirti inshaallah jechuun rabbi gara tokko taatee ibsu jaalalti jechuun daraartuutu ni geessifi tana hundaa ofirraa dhiisee irra bareedaadha inshaallah jechuun asumaanuu jechuun kaameraalee kiyya as taa'ee egaa inshaallah jechuun du'aa godhaadha waan hundaaf jechuun anuma wajjin gorsaan asiin jaati akkana daawwattoota keenya. Angara dhufuu asuma taa'eeti daawwattoota keenya jechuun gaa wajjin dhufnee jechuun gaa makiinaa dhaabu jira bakka laalee antarmatanii jechuun gaa dhaabu jechuun dura ol jechuun mana seenee jechuun kaameraa jeeffadhe inshaallah jechuun oguu dhufee jechuun na wajjin gorsaan isin jaa maaliif daris gara tokkoon haadha ilmaaniiti ilmaan isaa kun jechuun ni beektanii asiin daraartuu itti jedhamti yoo gartee tama fuudhee jechuun nagaa jechuun ka taa'u irra bareedaadha. Sun yoo dhufee jira wakkaatti dhufee jira wakkaatti waan jedhu yoo. Serius mah betah ya kan? Jal'ate. Jal'ate tahu, makanya udah ngecet. Makinaa ol teessee. Makinaan zaamarra eeta jedhan. Zaama haa jechuun isaa sooraan namni fidee ta'u bakkumta dhaabbataa maqaa. Chooliin dhaabee. Ambar dadhabee hin barreessu dura bee wanni firaa deebee sanii beeku. Gaari qola akka wanti firaa. Giraashi choolii san duraan dhaabee. Dadhabni jira yaani yaani jechuun miilli gara nu galee. Miilaan deemu jirtaa miilli gara si gala. Maal jechuun dadhabni makinaa deemu ma dadhabanii anumi. Suuraa miilaa yaani ta'uu yaa'u bara. Ispoortii dalagi kuusi nyaannu ispoortiin dalaytu. Ispoortii ispoortii nama tokko tokko soomana baramma. Haa soomana dalagde. Soomana nama soomana baramma ispoortii maali karaa miti yoo Ispoortii kan tuman jira. Anis kan jetti. Dalagu jirta. Diyaara dalagu jira siitu hin beekne malee. Fattaala ispoortii. Fattaala. Ah fattaala. Ammatti yaamtee ittiin deemu jiru. Eenyu? Eenyu yaabettu la? Saboo ittiin dabalee jechuutti jirtu. Saboo maaliif yaama gaara waan takka waan takka simu simu ati. Baranii beektaa. Ifi dubbattee nama dubbachiisini. Gara hunda jechuun qalbii isa ate kanatti magaalaa keessa horii horiisi. Dhalaan tuuni taan seeyamtee tuuni taan seeyamtee jechuudha. Ishii kana jechuun ati. Ati kun magaalaa tana guutuu akka silaa baarummaan qofti Lakkii baaree isaanii waan harkamsa. Akkas feetaati qoy. Akkas fedhume baraniis waan harku bara. Maal? Waan harku. Maal gartamee Amma taa hogguu nama biraa nama biraa. Nama biraa nama biraa. Jiru kana. Naa ispoortii kophaa jedhama. Waan dhugaan si onneen sun. Taami mee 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 Obboo hojii deemu laal. Obboo hojii deemu obbolummaa hojii. Oo obbolummaa isaanirraa obbolummaa dhiise kijiba irratti. Wal gorsuun dirqama laaboo kijibaan. Obbolummaa ta'ee Ogumaan sitti mudee haramma. Maal mee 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 dhugaa deemtu. Mee dhugaa tatti kakattu na himu. Namni nu bira jiru maa gootu dhuguma sanii siima. Mee dhugumatti kakattu natti himu. Dhugaa tanii siimu beekte immoo. Maal? Intalti jechuun. Ati rakkoo qabdaa bara. Mee rakkoo Ati mee rakkoo ati qabduun siima. Mee rakkoon tamee. Rakkoo ati qabduun siima. Rakkoon ati qabdu. Waan baarjuu fi. Fattaala ulaan talalabdee asii mashaqaan kaa'u jirtu dubbiteetiin naaf uummaamsa hundoo lolchiisu jira maal ulaa jiru. Bakkee ulaa wanni cufumu akkana qofti jechuun kun waan kana waliin hin jechuudha. Namni tokko illee. Ayyaa rakkoo ati qabduun sitti himu. Rakkoon ati qabdu. Natti himu. Waan baharniin godhu laal fedha baharii fi fedha namaa fedha bahar gootee dubbachuudha rakkoon ta'e. Fedha bahar qofarraa dubbadhu. Hogguu akka rakkoon natti himtu. Fedha baharirraa dubbadhu hogguu si jiru narraa baasa. Ayyee oofi oofi. Fedha baharirraa dubbachuun fakkeenya amma waa'ee daraartuu dura dhalaa magaalaa sana keessatti dubbatoo jedha geesse waa'ee bahar. Waa'ee bahar dhageen jire. Ta duraan eta duraan malee amma zamana kana bara uumaa magaalaa keessaanii fi fuula bishaarraan jira waa takka qabbanoo itti magaalaan. Bahar daraartuu fuudhuu deemennaan intalti haate. Intalti haate. Dhugaan dhugaan siima. Intalti haate. Intalti tun tanumaan amma dura gaafa mana keetiin na bilbiltu. Obboleetii. Naati nama biyyaati. Na ati ammallee nama koo rahima akka obboleeyyanii wallaalu. Wanni waa'ee biraa taate na dubbattu. Bahar nama sirraa qeebalu jeeni miti. Bar jeeni. Dhaabbatte ittiin beeka. Amma bahar daraartuu fuudhuu deema jennaan. Bahar daraartuu fuudhuu deema jennaan kaate. Dhaabbu kaate. Hogguu kaatu kana deebisaan si bira taa'ee godheef gurraa qabda. Fedha siitii fi fedha bahar addaa baaftee dubbachuu qabda. Bahar daraartuu dhiisee intala tanaan fuudha yoo jee. Bahar daraartuu fuudheetiin intala tanaas fuudha yoo jee. Tanaas fuudhee saniis fuudhee saniis fuudhuu deema jee. Magaalaa guutuu keenyaan addoo nama fuudhuu dhabde dhaabbu qaba. Niin dhaabbu nama fuudhuu dhabde. Eeta nama fuudhuu dhabde. Heeruma dhabdee tatteessu. Ta bahar fuudhuuf deemaaf. Anaa fuudhu jettee dubbattu. Eegaa yoo nanniin fuudha jee dubbadde dhugaa shakki. Bahar tana fuudhi jee hundi numa fuudhaa duuba. An daraartuu sababaan irra hin fuudha jechuudha. Fitattee mi'aati. Mee waan takka siima baar keenya. Wanni nan siimu. Intalti duraan jechuun atis akkas jette firaa jala jirte. Fattaala ni ayyamtaa fi ni ayyamtaa fi. Sababa daraartuun dhuftetti intalti sunis ol kaate. Magaalaa keessa. Tana malee ammaas tabiraatti jira dhagee beekadhu. Dhagee qaba waan qofattu miifata. Waan jechuun jaalatti irraa tokko bara fala gooyitaatiin jira. Baranii kunis suma wajjin jira. Anumaa jirte. Suma wajjin jira bara. Anis bara jechuun osoo yoo naa biraatan hinaaffaa kan siin haamanii beektu. Nama maqaan dha'u nagarree. Jechuun lakkii bara jechuun ani kana jechuun maaliif akka namni kun xiyyeeffatee isuma kanaan heerumaa isuma kanaan heerumaa maali magaalaa keessaati maal jechuun maal facaafatte magaalaa keessaati. Ani jechuun bakka takka na rakkisu jirti bara. Rakkoon ta'e tun akkana rakkiftu ni beektaa mi? Ni beekaa. Saniifu na rakkisu jirti. Hayyee sun akkas jetteen seelaa muruu jirti itti yaasan. Amma jechuun michoota daraartuun tuni godhii isiin si goote jechuun waan kanaaf taqabbalte bara hojii deemu jirti atis. Adeersi illee wal dubbiftan waa hundaa jechuun fixachuuf bara karaarra jirta bara. Hayyee kaan jechuun duba bakka ifajjeesu irra jirti. Telefoona si dhooti magaalaa keessa asii asii si dhooti asii asii si dhooti bakka teessutti si dhooti. Bakka nuti teenyutti nu dhufti. Ani immoo obbo lama keessa teenyu jechuun kootu baara jettee tokko hunda akkas qiyyaama oolumsa. Ani akkanaa xiqqeenya taatanii beekta. Ishee tanaaf heerumtee ati fuutee. Galgala galgala otoo kan areeboo tan dhufne. Bal'aa kee fuutee jechuun isiin hojjetaan qabdu isiin jaartiteeti miti. Maali oguu nama hojii teenyu hunda kootu baara. Kootu ani wayiis qabachuu fedha. Kootu maali kan hunda siyaama oolu. Ani waan kana na rakkise. Amma gara tokko jechuun waan akkanaa beekadhu. Kun fedha siiti yoo Waan akkanaa beekadhu barsiisa jechuun waan babbareedu laalaate maashaallah irra ilaa jaalaltii bagaloo taate gartee akkuma ummaan ta'e jechuun baar jaalaa baar dubraati jettu baar dubraa taate atis eebee jechuun gara maanaatis ummaan ta'e si kan ta'e dhalaan bakka hundaa jechuun haftuullee taate. Ta jechuun xiqqoollee taate toltumas jaalate jechuun jira. Ani maal jechuun na na jengi afaan wanni hedduu takka bara jechuun asirra akkamee ta'a. Haftuullee taate xiqqoollee. Xiqqoo jechuun hundi suma jaalatti garuu sila maashaallah ni jaa. Maashaallah mashaakila irraa naa dhaabbata. Mashaakila irraa injuu jechuun hin jira. Bara gubachuutu hin jirtumi. Anaa gubachuu jaa barama. Injiin gubachuutu hin jira. Anaa gubachuu jaa bara. Gamana jechuun tunis baarumaan fedha. Tunis baarumaan fedha. Amma dhiyoo tana jechuun osuma ati quban ati quban qabne nama lama kan wal lole magaalaa keessa quba qabda xinaa. Maa baartu batta maa baartu baratte kan wal lole quba qabda amma. Ayyee duba waan kana hundaan bal'oo dhagee jechuun dhaabbattee isii dheersillee kabaja qabanii isillee kabaja qabdi. Fatee hojii isii lammaffaa gootee yoo jiraatte irra wayyaadha. Magaalaa tana keessaa gali wanni isin juuf tana jechuudha. Dhalaan jechuun kaan kaan jettee jirmaan wal cabee jechuun maa baartu baratte maa baartu baratte. Bareedina yoo taate daraartuu ol bareedduun na dubbisa. Beekama. Dhaabbina yoo taate daraartuu ol qabduun na dubbisa. Amala yoo taate daraartuu ol qabduun na dubbisa. Niin fuudha jeetu asadeen beeku. Garuu immoo daraartuu odoo bifamma qabdu tanaa gadillee taate amallisii kanaa gadillee akka nama tokkotti godhiisiitiif dhugaa daraartuun ani namaan jaalchisuun hin qabu. Kuni beekama. Godhiisiitiif akkasuma. Obbolummaatti isaa taatu fuudhaa isaa taatu rakkoon qabdu waa'een daraartuu na biratti. Beekama. Dhugaa rabbii dubbachuuf anis waan ati irraa dubbattu numaan beeka. Nagayini naati gammachuu waliin koflaa karaarra. Deemnu kun ijoollee fayyaanne mana dhiifne manaa kaanee mana kiyya dhufnu kun rabbii gaditti laal. Rabbii adeeraatu nu godhe jechuudha. Daraartuuni. Adeerilleen isii jecha. Isii jecha ka'e. Adeerummaan sanuu isii jecha malee nu beekee miti warra karaarra warii aanu hin jiru. Arraba jechuun kun bara amma himte. Adeerrisi warra karaarra warii aanu hin jiru. Warii aanaman hin jiru. Tuffii teenyaaf jechuudha. Isaan isaanii eebifu nurraa dhiiga keenya qabu warra warii aanu hin jiru irraa tokko kumaara baattee uummata kanaatti. Innilleen isii tanaa jecha. Isii tanaa jecha. Niin beeka. Akkasumaami kabajaan amma inni kana na kabajee hanga dheengadda amma ilaa maxaaraa makiinaa xiyyaan fuudhee geessee gaggeessu kalee ilaa maxaaraa geessee gaggeessu tun na gaggeessitu malee jee kabaja jaalala intala isaaniitii qabu. Daraartuu jecha. Akkasumaami Akka daraartuu jechuun fuutuuf. Namicha sana akkas ka godhe naa jechaa miti miciyyoo jecha. Miciyyoon jechuun yoo baadhu. Miciyyoon na biratti laal na biratti tolas yoo laale kabaja qabdi. Garuu immoo ani matuma kiyya keessattuu balaa qalaa magaalaa keessaa lallabduu fi taatee lollolteettu tana ani an magaalaa beeraaf magaalaa tana dhufne nama ilmaan qabu ilmaan kiyyaan jiraa jira. Kanarraa hin qabdee taatimma daraartuun akka qajeelchite tana an daraartuun akka qajeelchuu keetiin jibbe. Miciyyoon na dhiiseette keessaa waan Karanaa si mala. Anis daraartuun na dhiiseette bar keessaa uumaa hundaa. Ani illee waan hunda beechuun si hima. Ammoo namni bira namni oggoon bira jira beechuun bar waa hunda jechuun walii haasa'uun dirqama beekadhu dhugaa ta'e jirtu walitti himachuun dirqama beekadhu. Baarii fi bal'oon jechuun hogguun sitti ergu kana hogguun sitti mucoo kana kana jiru kana kaballoon si buusean namni anammoo bal'oon si binsaa miti. Anammoo jaalateetiif wanni kana godhu jiruuf magaalaa sana keessa jechuun nadhoon ol kaatee dhaabbatu tuni. Laala ati akka taatee qabda. Eewwa. Baar dafeetuma isii tana fuudhee magaalaan dudduuba haaqat jettu. Hangasuma hin deeman. Kanaaf miciyyoon akkamitti hubatte akka atitti miciyyoo hubatte hubachiiftee dogoggora. Miciyyoon baar na dhiiseeti kanneen fuudhuu deema. Maquma kiyyaa'uu na dha'uu hin deemu bare fannisuu irra jirti wanti ni. Saba wayii si qofaasee kan fannisuu deemu wanni takkatti galee jechuun takkatti mana fuudhi jechuuf yoo daraartuu jechuun fuutee jechuun jaartiin godhanne iffannisuun isaanii dirqama. Warri san baarii jechuun fannisaniin maqaan sirraa na gochuufiin daraartuu qofa fuudhi. Daraartuun jechuun waa irratti fuutuu qabdi. Kabajaa irratti fuutuu qabdi. Ishee tana fuutee yoo galtee mana galtee teesse walii wanni balaa qalaan galtee magaalaa keessa tun ni dhaabbatti. Feetuu haa fanniftu feetuu akka feetaaf gootu. Magaalaa irraan dalagu. Amma bakka saniif siin jaalle. Magaalaa irraan dalagu. Kana hubadheeti. Miciyyoo waa hubachiise. Eegammaa ati akkas jetteen booda daraartuun kilmaa takka miciyyoon nagiyaa san duraan kilmaa takka ta nagiyaa. Isii bara maal Baas bilbilummaan laal amma naati bilbilaa waliin dubbifnu. Wal dubbifnu. Naasi dubbatu kana fuudhaaf deemta. Dhalaa maarree godhu jirtaami. Isinis wanni kana. Maraatti eenyu Barsiis wanni kana walii beektaa. Oduun garagaraa itti dhufu jirti suma tanaa. Itti dhufu jirtee warra. Maal itti dhufu jirani beektaa? Akka isin tun gartee sirraa murattee takka isin hin fanniftu eenyu qofa godhu jiru. Telefoona alarraa itti bilbilamu jira. Mashanaa miti. An jechuun akka ati fuutu qofaan barbaadu jira malee naa isinis waan biraatu beekadhu. Ammoo telefoona alarraa itti bilbilamee dhalaa tanii beektaa. Dhalaan tun jechuun haasida beekadhu bakka hundattuu. Daraartuu daratti tuun itti dhooti tuun itti dhooti. Arra si fuudhu deema yoom si fuudhu deema maaliif si dhiise duraan baallamattanii maaliif si dhiise maal taatetti. Jaanii jechuun hedduu takka jechuun akkas waan jiru godhu jiru. Mucayyoo nama kana dhalaalee tana taati jettu tanaas hin beeku. Takkittii duraan na dubbifte sanaan dhugaa jirtu tiimeetiin jira. Sanumaa godhuun deemu qabbanaayi. Ihdaa kan Isii hin sanaa hin qabbaneessaa timere gadhume. Ayyee. Isii mana hin qabbaneessaa. Isii amma kan gartee dhufee timettis akkuma ati fuutuuf malee akkuma ati qubattee obboleessa kiyya jechuun jaaramee nagaan taa'uuf malee akka immoo yoo isii tana dhiiftee magaalaa keessaa jechuun isii tana kan ati dhiiftee jechuun dubbiin gartee qophisan gartee tamma raatti ta'e jirtun akka dubbiin xifaasa dubbanamtuu fi namni jechuun isii tana jechuun asii Kaasu jira jechuun duuba. kakaasu jira beekadhu. Naam. Hogguu sana amma jechuun yoo ati jechuun lafa lafa kan dhiisu taate namni kun jechuun onnee qaba takka hoo Laa sanii miti, takka hoo sanii maraatu waan dhufaa waliin qaba. Wanni biraa waan biraa nu dhufa. Ayi. An waan kanaa jechuun isiidha jechuun akkasi fuudhu godha. Anaatti ilma maraatti arisi maal jechuun dhufte ballo. Si ganda keessa jiru jira. Maaliif jechuun isa kana jechuun akkana fuudhu goone ganda keessan deemta na qabatte isiin. Ati isiin ati dhufteetta isiin ammoo baar kana si ganda keessan deema ta biraa fuusus deemta jetteeti lubbuu sana qabdi. Sanirraa hin as deebi'ee suma qadiiraatu waa hubate jechuudha. Isiin akka gartee ati fuutuun godhe jechuudha. Fuudhii telefoonallee kanarraa fuudhii kana kana jee wanni sirraa fuute haa tasgabbootee teessuuf malee waan biraatiin beekadhu. Telefoona irraa fuudhiin isin tasgabbeessiti. Waan biraatti fudhatee ati jechuun banna maal jechuun Oo fattaala fattaalummaa Nama naa hubatu. Isin naa hubattu jechuun hin beekadhu. Maal hin hubadhu anuusi. Amma akkaataa sana amma tabar walitti dubbanne gara Si hin hubadhu anu deemi itti dubbadhu akka akka kana Isii amma isii mana asirraa tasgabbeessaa. Isii ammoo yeroo gabaabduu keessatti jechuun. Bishaan reefu Isin mul'isa. Bishaan makiinaa keessa dhiiftee misaatiis. Bishaan Akkam harka makiinaa. fuutee gadi hin buune? Bo'aan achutti ol deebisee bu'ee miti makiinaa dhaabnaan. Wayi. Amma waan takka beeksiin Laagaan nu baar fuudhe. wanni asiin. Isiin asirraa tasgabbeessa tasgabbeessa jiraatu. Ati ammoo akka gartee dhalaa tan jalaa califtee isii tana jechuun ati naa wajjin tasgabbeessuuf ta'e. Isii ammoo naa asirraa tasgabbeessu. Isii harka jira laali jirti dhalaan jirti. Anaa sirraa fuudha kanaaf telefoonaa naa sirraa fuudha rakkoon qabu. Mashaakila kan hunda Naa sirraa fuudha rakkoon qabu. Bishaan Waan mana jiru nuuf rakkoon qabu. Bishaan maali yoo qabbanaa osoo manaan olle bishaan qabbanaa manaa isaa miti. Maqeen maqee isaa bishaan. Egaa daawwattoota keenya jechuun akkanatti walii galee jira. Namni kun kana bakka takka taa'e jechuun waliif galaa waliif waan yaada bareedaa haasawa yaada bareedaa irraa argeetu jira. Inni illee irraa argeetu jira. Maaliif gaa garagaraa jechuun namni waliin nu buusuudhaaf dhalaanii jechuun sheexaanii jechuun magaalaa kana keessaa jechuun bakka hundaa waliin nu buusuudhaaf taajjettee jechuun daraartuu fi anas ta'e jechuun isiis ta'e jechuun fataa ta'e waliin nu buusuu fedhanii nuti namaa jecha walitti hin buunu nuti har'aas jechuun boruus obboleeyyiin saahiba akka obboleeyyiin hojii jirra naaliif waan isaa yaaduuf inni ni beeka sanumaaf jechuun isiis irraa lafa qabee jechuun akka nagaan jechuun hojii deeman anillee waan danda'u ni godha innillee ni godha insha Allah samaanuu jechuun isinillee komitiin isin nu gargaara.